Namni kamiyyuu maallaqa biyyoota alaa kamiyyuu eeyyama baankii biyyoolessaa malee qabatee socho'uu danda'u. Dolaara hanga 1,000 qabatee socho'uuf eeyyama argates baatii tokko keessatti sharafatee itti fayyadamuuf dirqama qaba. Kun yoo ta'uu baate maallaqni biyyoota alaa inni qabate seeraan ala jedhama. Uruma kanaan magaalaa Adaamaatti namni maqaan isaa Barhee Gabree jedhamu konkolaataa pikaappii koodii 3 lakka gabatee 03952 Dirreedawaa ta'een dolaara Ameerikaa seeraan ala 1,072 fi 900 fe'ee Finfinnee irraa gara Somaalee miliqsuuf deemu eeruu hawaasaatiin to'annaa jala oolusaa qajeelcha poolisii bulchiinsa magaalaa Adaamaatti abbaan adeemsa nageenya mirkaneessa naannichaa komaandarri Ittaanaa Alamishee Taayiluu himanii jiru. Eeruu hawaasarraa arganneen konkolaataa lakkoo gabatee koodii 3 duwwaa 3952 Dirree jedhuun qarshii dolaara Ameerikaa qabatee gara bahaa kanatti bahaa jira waan jedhameef odeeffannoo kana yoo deessine paatrooliidhaan socho'uun qarqara magaalaa irratti onnaa jala olchine gara waajjiratti fiduun sakatta'ansa barbaachisaa erga goone booda sakatta'umsa cimaa gaggeessine dolaara Ameerikaa 1,072 to'annaa jala olchuu dandeenyeerra. Abbaan qarshii kana sochoosu nama tokko jechuudha. Kana hojii walqabatee biyya alaatti gara Somaaliitti baasuudhaaf socho'aa akka jiru. Obbo Barheen dolaara kana tooftaa addaa boorsaa waliin hidhuun miliqsuuf osoo yaalu oopereeshinii qindaa'aa fi cimaan to'atamuu himanii jiru. Kana keessa jira jechuudha qarshichi. Kana keessa godhee shaanticha akkuma qabeenyaan bira yookiin akka uffatatti xiqqaa uffate sana akkasitti baattatee deema. Sana buusnee waannu jennu baay'ee socho'aa amalan taanee agarsiisa. Naannoo isaa sanarratti hundoofnee sakatta'umsa cimaa gaggeessine achi keessa qarshicha arganneera jechuudha. Dolaarri Ameerikaa seeraan ala qabame yommuu gara birriitti sharafamu birrii miiliyoona 2,200,000 ta'a. Magaalaa Adaamaatti guyyaatti namootni 60,000 bahanii galu. Kun immoo akkuma faayidaa qabu seeraan altummaaf karra saaqa. Kanaan dura meeshaalee waraanaa 15 fi birriin sobaa fi dolaarri sobaas qabamee jira. Kana malees gareen hattoota seera daheeffatanii bakka dhoksaan nama hidhuun itti dararan to'annaa jala oolanii jiru. Tarkaanfiin seeraas fudhatamaa jira jedhan kantiibaan magaalichaa obbo Masfan Asaffaa. Kontiroobaandistoota kana sochiin kontiroobaandistootaaf humna han ta'u maallaqa seeraan ala qabatan qabeenya mootummaa seeraan ala hatan saaman. Kanaafuu isaan madda isaanii kana gogsuudhaaf wanni isaan seeraan ala naannessan kana doolaara ta'uu danda'a, meeshaa waraanaa seeraan ala ta'uu danda'a. Asitti magaalaa keenya keessatti wayitii darbees meeshaa waraanaa haalli itti qabame jira shugguxii 15 ol namallee ukkaamsanii fidanii asitti haalli itti to'annaa jala oole ta'uu isaati. Kun immoo hirmaannan uummata cimaa ta'uu isaa argisiisa. Ammallee hawaasni keenya kana caalaa cimseetu deemuu qaba waan jedhuun qaba. Keessattuu mootummaan tibbana tarkaanfii fudhachuu eegallaan kanneen qabeenya biyyattii saamuun shakkaman ofii fi qabeenya saamana miliqsuuf socho'uu waan danda'aniif hawaasni nama fuula haaraa shakkee saaxiluun olaantummaa seeraaf tumsuu akka qabu gaafatanii jiru. Wayitii ammaa kana namoonni gocha seeraa alaa kaleessa hirmaachaa turan kaleessa karaa adda addaatiin hawaasa keenya kana dhiiga isaa xuuxaa turan amma wayitii ammaa kana olaantummaa seeraa gaafa mirkanaa'atu deemu qabeenya isaanii maalii isaanii wanna kaleessa dhoksanii jirassa fudhatanii olii gadi mimmiliquu waan jiraachuu danda'uuf hundumtuu kanarratti halkanii guyyaa ijasaa banee yoomiyyuu caalaa jechaadha. Nama rifeensi isaa adda ta'e nama bakka adda addaa seera jalaa baqachuuf kana qofaa miti seera jalaa baqachuufis olii gadi namni sosocha'u waan danda'amuuf eeruu barbaachisaa ta'e qaama nageenyatiif kennee olaantummaa seeraa akka mirkanaa'u kadhaamsatti ittiin dabarsuu barbaada.